Oltiin nagaa dhaggeeffattoota keenyaa guyyaan guraanna 22/2019 sagantaan keenya kajimaata galgalaa eegaleera. Waan har'aaf soneessine kan isin biraan ga'u an Hamzaa Huseeni. Sagantaa keenya keessatti waa'ee butamuu miseensota koree araaraa waraana bilisummaa Oromoo simachuuf ba'anii odeeffanneerra. Karaan filloo an jedhasan koreen abbootii gadaa lama siqee takka ishiin irree warrumaachiiti. Homaa himatti kuni gaawwanda jiru. Dhimmuma simannaa waraana bilisummaa Oromoo kanarratti ajajaa zoonii kibbaa Aabu Goollicha Dheengee waliinis turtii taasisneerra. Gidire lammatti qullanti kallattii waliin qabnu akkasumatti qabana fuultokkootiin alagaluu dandeenyu jechuun akeeka qabna kaayyoo qabna galii qabna. Waa'ee rakkoo nageenyaa Gondor irrattis gabaasa soneessineerra. Odeessaalee gaggabaaboo illee qixeeffannee harkaa qabna nu faana tura. Naannoo Amaaraa gara kaabaatti rakkoon nageenyaa erga jalqabee bubbuleera. Walitti bu'iinsa uumameen lubbuun namaaf qabeenya irratti rakkoon ga'aa erga ture booda qaamoleen nageenyaa naannichaa federaalaa naannoo rakkoon itti dhalate akka qubatan taasifameera. Hoogganaan dhimma nageenya uummataa naannoo Amaaraa Birgaadir Jeneraal Asaaminaw Tsiggee rakkoo mudate furaa jiraachuu BBC'tti himaniiru. Gidduu kanaa konkolaachistoonni miinii baasii fi gargaartoonni isaanii butamaniiru. Naannoo Cingaatti kan heddumminaan uummati qimaanti jiraatuttis hooggantoota waliin rakkoon uumame ture. Kun wanta ture ta'us adeemsa keessaa sirreessuuf yaalaa jirra. Raayyaa ittisa biyyaa fi humni biraas naannicha to'atee jira. Namoota butaman tokko tokko raayyaan bira ga'ee tarkaanfii barbaachisuuf fudhatee gara hawaasaatti akka deebi'an taasiseera. Kaan immoo ammallee barbaadamaa fi ordoffiirra jira. Rakkoon nageenyaa naannoo Gondoritti yeroo dheeraaf ture guutummaa guutuutti akka hin hiikamneef danqaa akka ta'e qaamoleen fedhii adda addaa qaban jiraachuudha. Qaamoleen fedhii uummataa eeguuf yaalan akkuma jiran kanneen fedhii biraa qaban garuu hokkara uummata keessatti uumaa turaniiru jedhan. Nutis rakkoo kana furuuf sochiin taasisaa jirtan maal jennee gaafanneerra. Tokkoffaan nagaan uummattoota lamaan gidduutti akka bu'uu fi rakkoon kan uummattoota lamaanii akka hin taanee fi bu'uura rakkoo kanaa sirriitti hawaasaaf ibsuuf yaaliin taasifamaa jira. Hawaasni akka irratti hirmaatuufis karaa aadaa fi amantiin irratti hojjetamaa jira. Lammaffaan rakkoo kanarraa uummatni lamaanuu bu'aan argatu. Uummatni kun amma qofaa osoo hin taane gara fuulduraatti kan waliin itti fufanii jiraatanidha. Kun rakkoo naannichatti uumame osoo hin taane piroojektii bakka biraatti ergamedha. Piroojektii kana ammoo amma hawaasni hubachaa jira. Qaamolee rakkoo kanaaf bu'uura ta'anii fi namoota rakkoo nageenyaa uumaa jiran irratti tarkaanfii fudhachuu fi qophiin barbaachisu hundi taasifameera. Wiirtuuwwan shaakallii waraanaa itti kennamaa turan iddoo adda addaatti akka turan beekamaa ta'us amma garuu hedduminaan mootummaan to'annoo isaa jala oolchaa akka jiru Birgaadir Jeneraal Asaaminaw dubbataniiru. Meeshaaleen karaa seeraan alaa utuu socho'anii naannichatti qabaman maddi isaanii eessa akka ta'e odeeffannoo akka hin qabne kahiman qondaalli kun walitti bu'iinsa kanaan namoota mana isaaniirraa buqqaan qe'ee isaaniitti deebisuuf hojii hojjechaa jiraachuus ibsaniiru. Hojiin waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa simachuu nuuf milkaa'eera, sadarkaa gaarii irra jira jedhu walitti qabaan koree araaraa abbaa gadaa duraanii Bayyanaa Sanbatoo guyyaa boruu ergama isaanii akka xumuranis ibsaniiru. Rakkoon nageenyaa isaan mudachuu ka dubbatan Bayyanaa Sanbatoo anfilootti miseensonni koree araaraa butamanii dhabamuun eessa buutee isaanii hordofaa jirra jedhaniiru. Baqqalaa Atoomaa dabalata qaba. Koreen teekniikaa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti araara buusuuf hundaa'e kan gara lixa Oromiyaa imale Gidaamii, Beegii, Mandii, Qaaqee, Dambidolloo fi Anfilootti waraana simachaa turuu ka dubbatan walitti qabaan koree kana abbaan gadaa tuulamaa duraanii Bayyanaa Sanbatoo miseensonni gara Anfiloo imalan butamaniiru jedhani. Wanni dhuguma yaa ta'u malee hunda lakkisama amma kana nama hin dhufan isaanii dhumaa wanni kun nama rakkisu namu ijoolleen keenya inuma galaa jirti. Karaan filloo an jedhasan namootuma achiiti koreen abbootii gadaa lama siqee takka ishiin illee warruma achiiti. Kaayyoodhaaf waan baaniif dogoggorratti xiqqoo uumamee fi rakkoowwan nu mudataniin injifatamne duubatti hin deebinu ka jedhan abbaan gadaa duraanii Bayyanaa Sanbatoo gama keenyaan raawwii gaarii irra jirra jechuunis dubbatu. Nageenya baateegaa waan meeqan si muudata kana bee nus kutandeetuma baanee nageenya fiduu malee qoree irra hojjatte waraanni oollu. Guyyaa kaleessaa barreessaan koree araaraa kanaa obbo Jawaar Mohaammed guyyaan simannaa waraana bilisummaa Oromoo akka xumuramee fi guyyoota ijibbaataa shanan hafan keessatti waan hafe akka xumuran ibsanii turan. Abbaan gadaa duraanii Bayyanaa Sanbatoo ammoo nuti gama keenyaan guyyaa boruu xumurraa jedhu. Egaa dura biyyee boruudhuma. Raawwan gaarii ijoolleen irree waan gaarii hawaa jirti. Annustuu egaa.
Angada, Botingada, Wamich and Ugo de Lusan Capso, Matmoro, Motifi, Atomale Karan again, I think Capso, Nigerian, Devasti, and Afu Garum. Missensu Nicore Technica, Butaman Jedaman, Amabakijan, Himbeka Mukajan, Missensi Core Technica, Anna Dali, Wabara, Magalakake, Makanisani, Akadamu, Himfenitoko, Gagesa, Warregard and Bidolo, Imalani, Abagada, Ambisali Casa Dabalete, Wara Butaman if Bilbilu Fialus, Argachu in Dandini, Kanafu, Amokova, while Hinkam Jachum, BBC Timaniru. Halum wal fakkatun godina wal lagalita ana manasibutti misensoni kore arara akarebaman BBC lefatera dimakanaratti misensota kore teknika raude fannu dabalata argachuf garu indandeñi namoni halakanan butamun nanno kanatti wan haramiti kanandro presidenti university dambidollo katuran dr dalasa bulcha guyyota lamawlif karatti butamani border gidami targamaniru dr dalasan wan yero sisambude testei abba wan kan rawote dubachu himfene aboti gada araraf bobbani ratti badikana karawote enyu akatai ifatti ante hima me hinjiru yero heddu kondaltoni motumma rakone genyali to romiatti umamuf warana bilisumma oromo te kubakabu ogantoni adda bilisumma oromo ka warana dabalatemmo kesa hinkab no jadu kanandura tarika amni maka warana bilisumma oromo te dimaba hu yojirate adda basuf waranni bosona jiru dura bahu kabajachun kondalli olana policy oromia BBC ti hima ni turan gabasa bakala to madagenye Gabasa ajaja wobo zoni kibba golicha denge dubisne qopesine odu bodet trebina dagge fatota kenya ammaf oduf gara hirpatini sindabars gara to miamzam jille ministra dimala ertra osman salan durfamu ethiopia dawoten kayonda wonna kana rirona nichiti qabanjim softawu ministre beksa biyete yemana gibre meskal fbc ti manejerum Dan dinkelin sa Ethiopia guya dubartota akka dunya tikabajemo vidiro solo be fechudan balali duberton dursan finfinne gere Oslo Norway tigochu daftirachu media len biye kessa gabasanin balali tiyara kana nofelcha gero dutantancha nesre kabine Botswana adamo arba wogota furdura dor kametre debe jalqabo fiyada desen biyettin arbota kuma dibato kofi kuma soddoma tilmamam kan qabdiyotaw adam so egalun kunun sabinen sutaratti maqagari qabdu ballesa jedame jira presidentin Venezuela Nicolas Maduro de gersinyata fi qoricha la mile biyetti fakken kennamne danga Colombia Brazil wolin qaban cufutu fimamen Maduro American de gersana mo mautontane murmito tay dechi suburbades janirum American ergama naga egumsav loltota dibalama Syria kessa akad ambeftu beksiftem President Donald Trump jiotala madura hidatton Islamic State injifatamu labsudan loltota kumalama nanicha basudaf murtesutu keqamam President in Algeria Abdulaziz Bouteflika flanno marsa shanafa dorgomu hinqaban jechul lamilem biyetti dibatla kamandan di magala guddo biyetti Algiers ratti rirafdwanen wogota digdama fangora kantran manguddon genna sadetami tokko torbal lamandarbe angora katrun fen akatru fedan dubacho sane agence France Press tu gabase hamza odun sati kanaf qabde san makana galato mirba hayu dure addabil summa oromo walin hariron kenya danciteera tala kore teknikatif kennemittille hin aman nijiru ajajan waran bil summa oromo zoni kibba ab gol chadenge kanandura kore arara kanaf arara kana fudachu fal dure wan motumman gutu qabu barre sineture ammas karana gan galuf hal dure sanat ciccina jidan gafif debin walin taisne kunot niti kore arara yedam sanani walittu fille waldubfile injiru garu kore marara yero fille rabubate yaballo gani asuzeri tibarra alaya qabti kubisokko qabu barresine gara yarsibiyati ni gara kore teknika arara yedam sanat tergine arka kore sumu talaisti no barresine gai jirajechu maleka ma walittu fille jechu akaka kore arara sanani walittu fille yuntre jechu ayyam kore kun kanjedu hayu dureed an barre fame qabatani gere kesan akkadufani fi isin dubbisu daftalaan sun qofti ga akate hayu dureen akka iyyamef
akkastin dubbachaturan koree saasof sifne turre talaan sun hayyudure dan erga barreeffame waan biraa maaliif barbaadan isin ajaji hayyudure hin ga'u annat dhuga dubbachuudhaaf kunnanti kallatti hayyudure qabaachaan jiru kanitti wal bulchaa jiru qabsee sochoosaa jiru heeraa fi sagantaa siyaasaa bilisummaa oromoo gaayidiin laayii godhannee sanirratti wal hoogganaa hoogganskennaa wal sochoosaa jirra bakka hoogganni laanaan qaabaa nuqunname nu mariyachiisuu dandeenyetti alaya haali inni keessatti barreesses waan hin gatiniif innin haali dhiibbaan dubbi duuba jirnu barreessumoo akkamitti barreessa ka jedhu wanti mul'atu mayyuu shiro fakkaata keessa qabsoo kan ta'e jedhanii garagabachuudhaaf aggaallatan waan fakkaatuuf bakka qunnamtiin wina fooggan qaaba gidduutti aanga'ee hin jirretti akkasumatti xalayaatti fuul tokkootiin qabsoo diignee galuu hin dandeenyu jechuudha. Galfatti biyyaa ture gubbaa jira. Koreen gara kibbaa imale sunii ajajaa woboo zoonii kibbaa argachuudhaaf ifaajii guddaa goone inumaa ofii keenyaa dadhabnee abbootiin gadaa akka dhaqanii nuuf dubbisaniin waltaane waliin mari'anneerraa kana gidduu jirraa jedhu abbootii gadaas dhugumas hin itti erganii. Nuti abbootii gadaa isaan nutti erganii waan hubannu qabnu tokkoffaa koreen sunii raayyaa ittis biyyaa keen marfamtee waan eegama turee fi haalli nagumma keenyallee naan jalan turre kaanif ammoo abbaa gadaa isaan nutti erganii beennu wanti nu dhagaa jiru ammoo akka koree teknikaaf araaraa otoo hin taane jaarsii namoota biyyaa isin arguu barbaannaa nuufi baallamaati akkaataa itti wal agarree wal dubbanne nuufaan jessaa jedhanii gaafii haa dhiyeessanii jiru. Waraanni ajaja keessan jala jiran karaa koree araaraa kanaa kan deebi'an jiru laata? Woboo ajaji godin kibbaa jala jiru keessa nam tokkotti naannoo gujiisan keessa miseensii wobodhaa ka ture gara maanguddoo biyyaatti keeyaarti laatee sana alatti wanti akkasii ka ture jiru jechuudha. Garuu miseensonni waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa jala jiran akkuma warra kaanii araaraan deebi'uu barbaanna garuu ajajaan keenyaa akka deebinuuf haala nu mijeessaan jiru nuyi garuu deebi'uu barbaanna jedhanii yaada kaasaa jiru jedhan kanaoo akkamitti ilaaltu isin? Waraanni bilisummaa Oromoo bilis taa'ee jiraata qaamni hacuuca tokkollee ni jiru wobeen amaana biyyaa fi galfatu sabaattis gubbaa jira wanti hooggansi wobee zoonii jirtii ba'uun tokkollee ni jiru kaayyoodhaaf waldiiguu dhiisee bosona jirra malee wanti dhiibbaanii guutee nutumtuu jennee jiru jechuudha. Hayyudureen Abaa'oo Daawud Ibsaa waraanni naa deebi'uu qaba karaa nagaatiin naa deebi'aa jedhees xalayaas barreesseera miidiyaadhaanis beeksiseera ajaja hayyuduree kana dhageessanii ni deebitu moo kaayyoon keessan gara fuulduraa maalime? Hayyudureenu haala kan keessi jira ka jedhu yaaddee guddaa nutti bulteera. Haala kana kan keessatti kotowalchi womaatuu ka araar kanaaf firii qaba hin mul'atin akkasumatti ta jennee waan kale baanee fi lafatti lakkifneetti deemuuni nurra eegamuu jechuudha. Qabsoon galfatu uummataa fi agaraafamaana uummataa akeeka qabna kaayyoo qabna galii qabna hanga akeekni keenyu karaa qoobsa ta'etti bifi deebii argatu mootummaan gaafile nu gaafanu deebii itti kennutti akkasumatti ta'i jennee. Hayyee Abba Goldicha Dheengee yaada bal'aa laattaniif hedduun isin galateeffadha. Ulfaadha. Ulfaadhaanis gaaffii nu gaafattaniif. Taphoota Piriimeer Liigii Ingilizii torban kana taphatamaniin kan Liiverpuuliif Maanchister Yuunaayitid dilbata taphatan haalaan eegamaara. Xiinxalaan kubbaa miilaa BBC Laaroon taphni kun tokkoof tokko walqixa xumurama jechuun tilmaameera. Firaaf olii dhugaasa. Tapha Piriimeer Liigii torban kanaaf xiinxalaan kubbaa miilaa BBC Maark Laawrensan tilmaama isaa kenneera. Taphni jimaata Kaardiifi fi Waatfoord gidduutti gaggeeffamu goolii 1-2 injifannoon kan Waatfoord akka ta'u, West Ham immoo Fulhaamiin 2-1 ni mo'atu jechuun Laawroon tilmaama isaa kenneera. Tapha dilbataa irratti Arsenaal rakkoo garaagaraa qabaatanis tapha gaarii agarsiisan waan turaniif Saawuzhamptoniin 2-1 ni mo'atu jechuun Laawroon tilmaama isaa laateera. Taphoota hedduu eegaman torbee kanaa keessaa tokko kan Manchester United fi Liverpoolidha. Liverpool sadarkaa tokkoffaa Premier Leagueetti deebi'uuf yoo xiqqaate qabxiin tokko ni barbaachisan. Tapha dirree isaanii Old Traffordiitti taasifamu irratti Manchester United morkattoota Liverpool cimoo liigii kanaa ta'uu akka danda'an Laawroon dubbateera. Kanaafuu taphni morkii cimaa qabaachuu danda'u kun goolii 1-1 walqixa akka xumuramu Laawroon tilmaameera. Taphoota torban kanaaf tilmaamni keessanoo akkami? Sagantaa keenya irraa xumurreerraa nagaan bulaa isiniin jenna.